Akkam jirtu daawwattoota keenya bakka galachaa kootti nagaan dhuftanii har'ammoo akka waliin ilaallu akkaataa handa bireekitiin viidiyoo saayizii guddaa qabu akkaataatti shiriinka goonu wajjin ilaalla. Turtii gaarii wajjin goona dhiinamdi guddaa qaba. Amma dhuma viidiyoo kootti na hordofaa galatooma. Jalqaba gaa kan nu barbaachisu handa bireekii sooftiweerii keenyadha. Sooftiweerii keenya weebsaayitii handa bireekii yookiin geetiin tuupiis irraa galee daawunlood gochuu dandeenya haala salphaadhaan jechaadha. Erga wanticha arganne booda kana fakkaata interfeesiin yookiin aayikaniin handa bireek jettu sooftiweeriinsa kana fakkaata. Achiisa coqaasna jechaadha. Appilikeeshinicha edda daawunlood godhannee booda biraawzarii garaagaraatiin amma handa bireekii keenya bannaa jechaadha. Appilikeeshinii keenya yookiin sooftiweerii keenya bannaa jechaadha. Raan as adiministireeshin jennaani chi nu banaa jechaadha. Amma sooftiweeriin keenya banaa jira. Sooftiweeriin kun gaa sooftiweerii baay'ee beekamaa ta'edha. Kwaalitii garaa garaatiin yoo kwaalitii meegaabaayitii 500 wanti isaan xiqqeessiin haga meegaabaayitii 25-50 akka kwaalitii nuti qabnutti shiriinki nu godhaa jechaadha viidiyoo keenya. Jalqaba gaannaa bannu interfeesiinsaa kana fakkaata. Kun akkuma agartanii interfeesii kana wantoota jijjiran haala tokko tokkoon laallaa jecha. Amma fooldara tokko guutuu edit gochuu dandeessu yoo barbaadan immoo faayila tokkotti bichaa open single video file kan jedhu tuqxanii viidiyoo tokkicha yookiin viidiyoo tokko kwaalitii isaa xiqqeessuu yookiin shiriingi gochuu dandeessu jecha haala salphaatiin. Yoo barbaadanis immoo foolder kan jettu kana tuqxanii foolderii tokko viidiyoon 15-20 yoo jiraate foolderii sana seleekti gootanii achi booda viidiyoo tokko tokkoon edit gochuu dandeessu jechaadha. Amma faayil open single video file kan jedhu kanam tuqachaadhanii viidiyoo kee filadhunaan jedhee viidiyoo koo amma kun viidiyoo nama filadhe kun Alex Wan kan jedhu kun akkuma agartan saayiziinsaa meegaabaayitii 152 dha. Leengiziinsaa yookiin duriishiniinsaa daqiiqaa 10:14 jechaadha. Foormaatiinsaa aayitam taayipiinsaa MP4 dha yookiin MPEG4 jechuudha faayiliinsaa. Amma otoo viidiyoo kwaalitiin isaan irratti viidiyoo kana gara meegaabaayitii xiqqaatti yookiin naannoo meegaabaayitii 50-60 shiriinki goona jechaadha. Achi maalan godhaa otoo ammas kana barbaade viidiyoo isa kanas viidiyoonni kun immoo naannoo meegaabaayitii 80 toon barbaade kanas naannoo meegaabaayitii 20-30 jijjiiruu nan danda'a jechaadha. Amma isinitti agarsiisuudhaaf kanan hojjedhaa jechaadha jalqaba. Opinion jedhan please wait naan jechaa jira. Scanning title of akkuma agartan fideera kunu. Na fideera waan ani barbaadu viidiyoon koo kanadhaa jechaadha. Isheen kun waan garaa garaati yookiin akka viidiyoo keessan akka piikchariitti isinitti agarsiisa bakka bakkasaa baay'ee dhiphachuu hin qabdan jechaadha ishee kanaaf. Achi amma maal isteeppiin jalqaba yookiin wanti aayikanii isaa amma isteettan hima tokko tokkooni faankishinii isaanii open source kan jedhu jira, add create kan jedhu jira, starting code kan jedhu jira. Starting code jechuun ishiin kun isteeppii dhumaati jechaadha. Isteeppiin nuti dhumarratti hojjennu starting code kan jedhu kana jechaadha. Haala kanaan naafinnee fi kana tuqnaa jechaadha. Picture by picture yoo suura viidiyoo keenya barbaanne haala salphaa ta'een akkaataa ishii mallattoo kana tuqnee preview laaluu dandeenya jechaadha. Open source kan jedhu jira bakka kana sassootoo tuqnee akkuma haaraatti nuuf eegalaa jechaadha. Nuti garuu bannee waan jirruuf hin cuqaasnu jechaadha. Kanaafuu viidiyoo koo amma wanti godheera amma faankishinii isaa tokko tokko isinitti agarsiisuudhaaf. Isheen kun egaa isheen as jirtu kun
taayitilii isaatii, taayitilii viidiyoo kootii, duriishinii isaa fi maqaa isaa natti hima. Duriishinii isaa akkuma dura isinitti hime daqiiqaa 10 fi sekoondii 4. Taayitiliin isaa yookiin maqaan wanti viidiyoo kootii Alex Wan jedha. Angiliin isaa sitti ni barraa yoo barbaadan asitti adjeesti gochuu dandeessu. Angiliin isaa tokkodha. Reenjiin isaa chaaptariin ta'a. Chaaptari sekoondii fireem ani jedhu chaaptariin akka ta'u barbaada waan ta'eef isin yoo barbaadan sekoondiis foormaa fireemiis gochuu dandeessu jechaadha. Duriishinii isaa sitti eddiit gochuu dandeessu bakka kanatti akka yoo indi pointuuf foorziis reenji kan jedhu jira. Ta'uu daqiiqaa shan irraa kutuu barbaadanii daqiiqaa shan sana tiriim awwaat gootanii wanti gochuu dandeessu jechaadha. Pirisiyeet kan jedhu jira sitti. Pirisiyeet jeneraal veeri faast kuni wantiidha. Foormaatii isaatii viidiyoon keenya wantiin isaa fiiksiliin isaa wantiidha baay'ee guddaadha. Kanaafuu veeri faast kan jedhu kan tokko viidiyoon keenya saffisaan ekspoort ta'a jechaadha. Weeb kan jedhu jira, diivaayisis kan jedhu jira, diivaayisii garaa garaatii kiroomkaast jechuun baakgiraawundiin isaa giriin iskiriin ta'ee yoo viidiyoon keenya irratti aada akka ta'u barbaanne kiroomkaast kan tokko jechaadha. Kunis jira. Kuni xiqqoo fi naannoo namoota baay'ee deemaniif yookiin namoota jalqaba amaatariin ta'aniifidha wanti kuni. Nuuf garuu isheen kun amma gahaadha jechaadha. Daayimenshin kan jirtu jirti. Amma ishee kanatti dabarru isteeppiin murteessaan ishee kanadha. Isteeppiin murteessaa ishee kanadha. Daayimenshin kan jirtutti samarii kan jedhu jira. Samarii kan jedhu kun MP4 foormaatii keenya nutti himaa jechaadha. Foormaatii keenya MP4, MKV, Web, MBME dha. Kana fakkaata foormaatiin keenya nuti immoo MP4 diifooltiidhaan barbaadna waan ta'eef MP4 irra kaawwanna jechaadha. Daayimenshin kan jedhu jira asitti edit gochuu dandeessu. Daayimenshinii keessan akkuma agartan haala salphaatiin ekspoort wanti gochuu dandeessu edit gochuu dandeessu beezidoon yoo diskitoppi saayizii jechaadha. Saayizii keessanitti haala salphaatiin akkatti sirreessuu dandeessu jechaadha. Daayimenshin isaa amma akkuma diifooltiitti jiraatu barbaadani. Bakkoonni kunis jiru amma bakkoota baay'een hin barbaachisnedha. Bakka murteessaa ta'e bakka viidiyoo kanatti isheen kun viidiyoo koodaa kan jettu kun koodii kan jettu ishuma diifooltii yuursaati. Fireemireet kan jedhu jiru ishee kana kennu tokko kan jijjiiramu. Fireemireetiin akkuma guddachaa deemu saayiziin keenya guddachaa deema. Kanaafuu nuti akka seemaasii soors ta'uu barbaanne jechaadha. Fireesh kwaalitiin keenya akka nu jalaan irra inni barbaanna waan ta'eef seemaasii soors jennaan jechaadha kwaalitii keenya. Inkoodar piriseet kan jedhu kun faastiirra jira. Miidiyeemiirra keenya jechaadha. Miidiyeemiirra yoo keenya kwaalitii ariifii fi kwaalitii bareedaa fi saayizii bareedaa yookiin saayizii guddaan taane argachuu ni dandeenya jechaadha. Inkoodar tun kan jedhu jira. Fiilma animeeshinan kun rakkoon qabu sumarra ta'a. Autoorra ta'a kun inkoodar piroofaayil kan jedhu kun autoorra naa teessisne. Isaan kanas immoo autoo ishee inkoodar leevil kan jedhu kana autoorra keenya jechaadha. Achi kwaalitii lammaffaan immoo wanta murteessaan achitti ishee kanadha. Kwaalitii kan jettu kun akkuma akkanas qaadeemu wantiin kun mallattoon agartan kun loo kwaalitii ta'a. Loo kwaalitiin nuti kwaalitii miidiyeemii barbaadna waan ta'eef yoommuu akka malee akkana kaasne kwaalitiin haayi ta'a jechaadha. Yookiin kwaalitiin saayizii ta'e jechuun wanti keenya saayiziin viidiyoo keenyaa baay'ee laarjii ta'a jechaadha. Kana fakkaata. Kana kino isteeppiin uumama qaawu duunis zaseemaas shortaa kanuma fakkaata. Kana isheen murteessaan isteeppiin kana dhagaa amma bakka itti ekspoort goonu ilaallaa istoorijii keenya nu filachiise. Istoorijii piikcharii keessatti barbaadamanii okeen jedheeni. Achi istaart inkoodar kan jettu kan tuqachaadha. Akkuma agartan jala kana jalqabeera jechaadha. Inkoodar gochuu yookiin saayizii keenya konvert gochuu jalqabeera. Akkuma agartan akkatti nuuf ixaa jechaadha gara dhumaatti. Most probably naannoo meegaabaayitii 40 ta'a jechaadha. Wantiin kuni nuti hojjennee poos godhee isinitti agarsiisuudhaaf amma viidiyoon keenya dhumeera.
Viidiyoon keenya naannoo meegaabaayitii shantamaa yookiin afurtamaa ta'a jechaadha. Fakkeenyaaf amma otoo seennee. Akkuma agartan viidiyoon keenya naannoo meegaabaayitii afurtamaa ta'eera jechaadha. Akkatti viidiyoo keenya bareeffanneerra jechaadha. Kana fakkaata jechaadha viidiyoon keenyarraa waan nu hordoftaniif hedduu galatooma. Namoonni chaanalii keenya haaraa taatan. Subscribe, share, like nu godhaa. Hedduu galatooma. Horaa bulaa.